ammasii gadi gara buusanatti warra barreen gaddaa hojjetan illee muuxannoo akka irraa fudhatan bu'aa maal argatan kan jedhu hubannoo erga kenninee booda hektaara bal'aa ammaasii itti daballee karoora keenyaa ol deemu qabna karaa jedhuutiin hojii barana hojjenne hojii baay'ee fakkeenyummaa qabu jenneeti kan laallu. Garee ammoo kan caalaa deemu bishaan waan amma gamarraa ammoo daldaaltota jettiin yaa'u humna bishaanii jennee raawwannee kanas hin deemne duraan kallattii kennaa duraatti kan margaa facaasu namaa hin timaatima shukkurtii kana. Isaanis warri baay'een gargaaranii karaa madaabaraatiin karaa naaftatiin waan hundaanuu gargaaraa jiran qotuu jammarree amma nu waggaa sadaffaadha. Qamadii biyya alaatii galchuu seenaa goona kan jenne humni guddaan abdanne oomisha kanaan dura baratamne madda dabalataati jedhamee too kan beekamu oomisha bonaa kana jechuudha. Qabatamaan illee lafarratti kan mul'ate waan bonaan argannu kan gannaa akka inni caalu sirriitti qulqullina isaatiinis baay'ee ganna keessatti roobnis waan guddatuuf waan garagaraatitti biqilchaa yaa ogummaadhaan isin beekuu dandeechanii qamadii qulqulluudha argachuu dandeenya kan jedhamee irratti hojjetamee bu'aa gaariillee irraa arganne kan bonee kana jechuudha. Kan immoo akka haala baratameen qamadii jallisii jechuudha naan beekamu kana waan ta'eef kutaan magaalaa akkaataa kanaan karoorfatanii ispeeshaalii annatti tole maaliin kilaaster ta'uu isaati. Karaa ciccitaadhaan yoo ta'e amma akka simbirumaa maaneej gochuudhaaf nama rakkisa jechuudha. Lammaffaan immoo midhaanumti argannu dhibeedhumti wanni ta'e mataasaa maaneej gochuudhaaf nama gargaaraa jechuudha. Karaa biraatiin immoo yoo sassaabnullee immoo koompaayinara maashinarii tokko yoo toora tokkotti galchine salphaadhumatti sassaabnee raawwannee keessaa baana jechuudha. So kutaan magaalaatis xiyyeeffannaan isin gootan akkaataan karoora keessan milkeessuudhaaf itti deemtan baay'ee gaariidha.